Isa, yo, kafin ya fito, gwai jana isu jiru jana ni jama na ga wani magodi ta so shi sama. Yo, jana na ga fito ban ga banne. Ai jana. Nama kamsa kana jala lagafatu. Bika tami naga liristi. Entah boleh. Amma leo tu bis dengan kapso ke jelas sih. Lu kapso jala lah, di mana kapso kana cuma betul. Maja tu. Okay, si dia bisa opsi. Assalamualaikum. Numo warasa waalaikumsalam. Ustaz. Ustaz jadi. Bisa? Oi. Bisa. Assalamualaikum. Subhanallah, salam taru nggak jangan matian. Kapso kaisa kan mau kurgafat. Wari kut bahda betul lekar salam taru banggapat. Bagi dah. Iban ni zanu, iban ni zumman. Sagri kini jira. Ya Oromo, Abba biya, diinni ganke, maaf ragada. Itti di sirim masati, kenda dubbino lu. Sagaling ya jira guys. Sagaling ya jira jira dari jira. Connection ya jira makina. Ini jira. Baby marsi ya garra. Nanti ko yung comfort, no? Masih. Kafi nanti gafatilin lugar, ah? Ini kau, ini sudah ada, Wan. Lagi pecah. Amala singkap dah. Nama amala kamu lidah berita lidah. Tikisut ya tumbar pada ni bita. Tikisut ya tumbar pada. Guys, gabi uga bande binti anne devi na jana ya Oromo. Ya Oromo. Diinni ganke.
Marco di Magimba e tu. Masuk ke nambah sini kalau udah tadi dia. Video kayak cufa mau benar aja guys. Coba. Bisa anilin natati cerita. Natati cerita. Nas belum jadi. قلت فكرة لنا Ajalah. Jangan jagari jiraat bukan agar tersaralis. No, Ethiopia guys nuti yaw akka isinni chun Ethiopia tiyo deemnema adda addaa hojjechuu dandeenya biyyi tun nu qabdi anfaan na qabdi wallahi beeksisas ta'ee waa hedduu irra hojjechuu danda'a waan mataa kiyyaatillee banee hojjechuun hin danda'a ture sun biyya kiyya jira. Sanuma hujjeta. Sudah biyya jiraatanii irra fayyadaman beeku. Kamtii kanatti. Mootummaan hidhaa biyyi singuraati. Mootummaa yoo ati politika keessa galin maal si godha uummata akkasuma. Ati waanuma gaarii politika irraa baqadhuuti. Waan saba kee qarqaaru anna ta'uu anniin bakka allaadhaan waan kee beeksisu yaada kee beeksisumaa fi osoon akkasitti jiraataa hin jiran. Mootummaa maal nama godha? Haa ta'u biyyi keenyatti hin Oromoonti jedha. Hararge mantaan hararge wallaan Siyaasa jechuun dhukkuba sammuuti. maatii fa'aa namni itti hinaafa. Yoom haarootu maal gallee shankoora dhedheeraa san keessa fifiina. Abshiiriin galtaa akka kaajaliif shaaruu keessa fiida. Aansi duran fiigaa ati na duuba fiite jechuu garuu nan qabiin ishii numaan fiigaa. Fiiguma qofa. Fiiguma qofaan jenneenna waan biraa maalis. Ajaa'iba qaba gurbaan keessan. Akka beekutti shonkoora akkasiisan keessa roomaantikiidhaaf yoo fiigan bara fiigicha qofaan fiiganii fa'aan laadeen akkana qabanii. Sirba karaa faashiru nama godhanii. Hin dhungatanii Andiyya shattak. Alle ብዙ ሮማንቲክ ይሰራል እዛ ውስጥ እኮ Reeksaa gaanfadhee. maal qaanfatta nama maala.